Keebor Multimedia Production. Qophii keenya Qur'aanaan kan nuuf bantu obboleettii keenya Na'imaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم. Kaayyoon sagantaa Ishraaq inni tokko kan sirriitti irratti xiyyeeffatu akkuma maqaan isaa isa ibsu Ishraaq sagantaa beekamaa itti fufinsaan kan qabu mata duree gara garaa irratti qopheessuudhaan dubartoota hedduu hirmaachisuudha. Dubartoota hedduu yaadaan, diinagdeedhaan, beekumsaan sagantaa daa'waa gara garaa irratti kan affeeru ta'a. Sagantaan Ishraaq ergama mataa isaa qaba. Ergamni sagantaa Ishraaq ergama hadiisaaf Qur'aanaa kan karaa sirrii ta'een baasuudha. Dubartoonni Islaamaa dandeettii qooda hawaasaa, qooda da'waas akka qabdu hawaasa hubachiisuudha. Islaamummaan mirga dubartootaa maalii olitti illee akka eegdu hawaasa hubachiisuudha. Egaa kaayyoo Ishraaq, ergama Ishraaq akkasuma mul'ata Ishraaq irraa hubattan jedhee abdii qaba. Kabajamtoota hawaasa asitti argamtan hunda keessaniif kaayyoo kana, mul'ata kana kophaa keenya taanee galmaan gahuu hin dandeenyu. Akkasuma haawwanni keenya nu bira dhaabbattanii beekumsaaf, yaadaan, waan hundaan nu bira dhaabbattanii akka nu jajjabeessitan asumaan isin gaafadha. Egaa sagantaan Ishraaq hadha tokko jedheera. Inshaa Allah ji'a ji'aan akkasuma ji'a lamaan kan itti fufu ta'a. Hangana yoo jedhe gahaadha. Hamma danda'ameen xiqqoo isinii feera jedheen abdiin qaba. Xumureera. Wassalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Qablal Islaamiin iddoon dubartiin Islaamummaa dura qabdu Yahudaa keessatti tahee, Igiriik keessatti, Ruumii keessatti, ahlii ardii keessatti haala kanaan kan dabre mahaanaa akkanaa fi rakkoo gadaddoo akkanaa fi kanaa olii keessa kan darbe yoo ta'u, mee har'a garuu fil Islaam, Islaamummaa bareedduu, Islaamummaa faayamtuu, Islaamummaa walitti nu qabde, Islaamummaa Rabbiin akka beenu nu taasiste, Islaamummaa gaachana nuuf taate, Islaamummaa akhlaaqa nu bareechite keessatti akkam jirraa ka jedhu. فلما جاء الإسلام رفع هذه المظالم عن المرأة. Egaa erguma Islaamummaan ifnanni Islaamummaadha as baate wanti qara zulmii dubartoota irra yookaan shamara irratti hin kaa'ama jedhamu hundi irraa ol fuudhame jechuudha. Ba'aan isiin baattee deemtu hundi irraa salphatee maal ta'anii wa'aada itbaaran lahaa fil insaaniyyati jedhe. Subhaanallah, isiin sun as deebi'eetiniin zabana Islaamummaa keessatti haala ilma namaati an jettee uf xiinxallatu keessatti Rabbii isii deebise. Haa ta'u garuu Nuti bakka san jirraa laataadha malee Rabbi najaa nu haa baasu. Qaala ta'ala fi suurati al-Hujuraat hin jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala suuraa Hujuraa keessatti yaa ayyuha nnaasu innaa khalaqnaakum min dhakarin wa unthaa yaa ilmoon namaa jedhe yaa ati yaa ati yaa dhiiraa yaa shamara yaa kan xiqqaa yaa kan guddaa ana osoo jedhee tokko maqaa hin dhahin walitti qabee yaa ayyuha nnaasu innaa khalaqnaakum min dhakarin wa unthaa jedhe. Rabbiin nam tokko yaa ayyuha nnaasu gaafa jedhee isaawwan hortee Aadamii fi Hawwaa irraa ol bahan mara maqaa dhahe jechuudha. Kana jechuun anii fi atis keessa jirra. Hin jedhe Rabbiin nuti isin uumneti jirra min dhakarin ilma dhiiraa irraa wa unthaa ilmoo shamaraa irraa nuti isin uumne jirra jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Dhugaadha. Akkasuma fadhakara annahaa shariikatu rajul fi mabda'a al-insaniyyati. Erga islaamummaa dhuftee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal jedhee maal dubbatee maal taasisee shamara kana akka shariika dhiiraa taatee argamtuu isii taasise waan tahee hundarratti jechuudha. Haa ta'u malee nuti dhiiraa wal qixa jechuu hin dandeenyu. Akkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'ala arrijaalu qawwaamuuna jedhe san isaan nurra ol haa jiraatan malee waan silaa isaan hojjetan hundaa hojjechuus dandeenya. Waan isaan irratti argaman kan haala shari'a keenyaatiin ala nu hin baasne taanee irratti argamnee hojjechuu mirga qabnaa. Kana Rabbiin nuuf dubbate. Duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkas godhe. Egaahuu kamaa hiya shariikatu rajuli fi sawaabi wal iqaab. Akkuma ilmoon dhiiraa tokko sawaaba fi iqaaba keessatti illee kana jechuun ajrii fi azaaba keessatti illee shariika taate dubartiin illee shariika dhiiraa taateetiin argamtee jirti hojii hojjetamu irratti jechuudha. Egaahuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala faraja baay'ee nuuf fide. كما قال تعالى أكما جد ربين أما اللي في سورة النحل سورة نحل كيستي من عمل صالحا جي ربين سبحانه وتعالى نمني هجتي هجي قاري من ذكر أو أنثى إذا وكان مشمر راته نمني هجتي وهو مؤمن إن حالته مؤمنة نما ربي عمل حالته هني ما الجدا فلنهينه نما سنوتي جراتشسو دندنا بربانا سأكسم جراتشسو لاتينا حياة طيبة حياة جرو غاري تاتي نما سنجراتشسو فيتينا جري أكسم ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون جزاء إساني كفل ملاتينا وان إسان الرتي وجتني جل سبحان الله. وجعلها قبتي تكان اسمي دبلا وجعلها وراثة إسيسني في أكا يهودان لا إسي بوتو سنيمتي لا اللي أكا دنديتو إسي تاسيسي إسين مو أكا هن عالمني في ربين إسي لافسي في إيقاهو فلرتي سي باسجتون إن شاء الله هنغنا يودب هنغها دقيقة مراسنا في كنمي أنما في ستو خديجة حمتها أخلاقني كينيا هو أكمي ميلاتا ومش يهودا بنيت اللاقتا شريا ربي إرى بايسني فقاتا مرقنو إرقمي كن أكمي لاتا تولا ربي هابيكنو وان كيس دبر ريالتا. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.